Guyyaa jalqaba jaalalli si qabe miira sitti dhagahame ni yaadatta? Nama jaalalli irraa si qabe gaafa argitu harki si dafqee onneen si dhiittatee iji si laaftee yeroo jaalalli si qabu waan sammuu kee keessatti uumamu sitti himuuf deema. Jalqaba garuu jaalalaa fi fedhii saalqunnamtii yookiin fedhii foonii akkatti adda baastu haa ilaallu. Ellen E. Fisher Yuunivarsiitii Rutgeritti hayyuu antiroopoolojii amala namaa qo'attu yoo taatu gulantaa jaalalaa sadiitu jira jetti. Inni duraa yeroo hunda ta'uu baatus fedhii saalqunnamtii jaalala dursee dhufudha. Dhalli namaa fedhii saalqunnamtii qabaachuusaaf sababiin hoormooniiwwan estroojinii fi teestostiroon jedhamanidha. Kuni dhimma fedhii foonii akka ta'etti qofa hubatama. Garuu dubbii biraatu jira. Fedha DNA ofii itti fufsiisuuti. Jecha biraan fedha uumamaan daa'ima godhachuu barbaaduuti jechuudha. Kanarraa kaanee otoo fedhiin saalqunnamtii hin jiraanne sanyiin dhala namaa itti hin fufu ture jechuu dandeenya. Gulantaan jaalalaa inni lammataa hawwatadha. Nama jaalalaan si hawwatu gaafa argitu keemikaala sammuu kee keessatti gadhiifamu dooppamiin jedhamuuf saaxilamta. Keemikaalonni kunneen miirri gammachuu akkasitti dhagahamu godhu. Gochaa si gammachiisu yeroo dalagdu waan sammuun kee akka badhaasaatti si kennudha. Badhaasa keemikaalaa kana takka argannaan irra deddeebitee fudhachuu barbaadda. Nama miira kee akkaan to'achuu barate miti taanaan hawwata jabaa kanaaf deebii yoo hin arganne raafamuu dandeessa. Keessumaa umrii saalfattoo fi dardarummaarra jirta taanaan jechuudha. Namoonni garii namni isaan jaalatan akka isaan hin barbaanne too beekaniyyuu saanduqa miiraa kana keessaa bahuu rakkatu. Araada gammachuu keemikaala dooppamiin jedhamu kana dhaabbataan argachuuf jecha namoonni garii jaalallee tokkorraa isa kaanitti ce'aa kan jaalala adamsaa bahan. Takka jaalalli nama biraaf qabdu akka suusii bunaa kan sitti ta'u sababa kanaaf. Akka namoota kunneenii ta'uu baatus namni hundi araada jaalala kanaan qabamee beeka. Dubbiin dooppamiin araada jaalalaan si kuffisuu qofa miti. Kutaa sammuu kee sababaaf bu'aadhaan amanu golga. Namoonni jaalalli yeroo isaan qabatu waggaa tokko oliif dandeettiin isaanii waa sababaaf bu'aan yaaduu haguugamee turuu danda'a. Hormooniin biraan tokkos jira. Noorapinefriin jedhama. Yeroo jaalalli si qabu harki kee akka dafqu, onneen kee akka dhidhiittatu, akka ija laaftu si taasisa. Haala kanaan yoo ilaalle dhiphinni sammuu fi jaalalaan qabamuun tokkuma jechuudha. Garuummoo dhiphina sitti toluu fi mi'eeffattudha. Sababiinsaas dhiphina gosa kanaa waan mijuu sii kennu waliin waan wal qabsiistuufidha. Yaada keetti bifa, sagalee fi urgaa nama jaallattee sanatu dhufa. Gulantaan inni sadaffaa maxxanuudha. Sadarkaa kanatti hormooniiwwan lamatu hojiitti jira. Isaanis oksitoosiinii fi vaasopresiin jedhamu. Oksitoosiin hormoonii nama hammachuu jedhamuun beekama. Yeroo saalqunnamtii fi qaamaan walitti siquun yeroo jiraatu qaama keenya keessatti gadhiifama. Haala kana keessatti miirri kunuunfamuu, mararfannaa fi gammachuu nutti dhagahama. Kun ammoo nama jaalannee waliin hidhata jabaataa akka qabaannu nu gargaara. Namoonni garii yeroo ijoollummaa isaanii miidhamni qalbiirra gaheera taanaan yeroo ga'eessummaa jaalalaan namatti maxxanuu ni rakkatu. Haa ta'u malee gorsa ogeessa qorqalbii sirrii ta'e yoo argatan deebi'anii hariiroo jaalalaa fayyaalessa ta'e ni qabaatu. Hormooniin inni vaasopresiin jedhamu ammoo erga saalqunnamtiin raawwate booda gadhiifama. Kunis miira gammachuu namaa kenna. Hormooniin inni kun namoota jaalallee irratti jaalallee qabachuu barbaadan osoo nafin nama tokko jaalatanii akka madaqanii hafan isaan taasisuu danda'a. Gosti jaalalaa akkasii yeroo keessa gara hariiroo tasgabbaa'aa fi suga qabutti ollatuu danda'a. Qorannoowwan garaagaraa akka agarsiisanitti arjoomaa fi gaarummaan jaalala akkasii kana ni jabeessu. Akkuma atuu beektu karaan jaalalaa yeroo hunda bareedaa fi afaa miti. Nama jaalattuuf inaaffaa fi gaggaba qabaachuu ni dandeessa. Kun kan mudatu hammi hormoonii miira keenya guutuu wal madaalchisuu fi seeraatooniin jedhamu waan gadi bu'uufi. Jaalalli yeroo hundumaa hamma dhumaatti deemuu dhiisuu mala. Jaalalli ati hamma arrii walii filachuutti hawwite yeroo karaatti hafu si dhukkubaa si miidha. Eelli yookiin cabni onnee dhimma saayinsiin mirkanaa'e yoo ta'u abroken heart syndrome jedhama. Yeroo garii dhukkuba onnee fakkaachuuyyuu danda'a. Yeroo jaalallee kee waliin adda baatus keemikaalli qaama kee keessatti gadhiifamu miirri dhiphinaa akkasitti dhagahamu godha. Sammuun kee jaalallee keerraa yeroo adda baatu akka dhukkubbiin qaamaa jabaa si qabe tokkotti hubata. Cabni onnee otooma jiruu, barruun isaanii otooma dafquu, dandeettiin sababaaf bu'aan yaaduu isaanii otooma golgamuu namoonni guyyaa guyyaan daqiiqaadhaan jaalalaan qabamu, jaalala keessa turu. Sababiin isaas
Miirri gammachuu keemikaalli doopaaminii sammuu kee keessatti yeroo gadhiifamu sugni ati argattu waan namatti toluufi. Qalbifadhu, yeroo jaalalaa sammuutu onnee abbooma malee onneetu sammuu abbooma miti. Jaalalli kan kee kan akkamiiti?